yeroo jaam nagaya jechuu miti isinu qabsoodha mataan isii lola jechuudha isinii galee ummata kana kasammuu hidhachiistu ummata kana kadiddaa itti himtu ummata kana karaa addaatiin jechuudha soo kun jechuun nagaya jechuu miti kana keessa waa meeqa deemaa jira jechuudha anyway arrantana ummanni TDF erga Dabra Birhaan jala dhufanii deebi'an maali sababni wanni isaan irraa deebi'aniif maali mootummoonni addunyaalleen amma booda ummanni erga isin as jala dhihaatan balaa guddaa kana caalu dhufuu danda'a deebuu qabdan jaanii hayyamanii ka'anii deebi'anii jechuudha amma gaa biyya san irratti eenyutu abbaa biyya saniit aktoroonni achirratti gurguddaan taphachuu danda'an eenyu tokkofa Oromoo silaafis biyya san namni wanni godhaa jiru shir godhaa jiru ummatuma sadihi what happened Tigre Amara Oromo yeroo hedduu aktoroonni Itoophiyaa irratti yeroo hunda shoora guddaa taphachaa jiran jechuudha kana keessa amma ummata kana yeroo compare goonu Tigre Amari guutu tijaarraa qaba Oromoon cinaan tokko cinaanis akka dhala ilma namaa tokkotti waan Tigreetu akka Tigreetti akka saba duran dhaabbannu jechuudha maaliif wal qixxummatti waan amannuuf jechuudha Oromoo keessa xiqqoo jechuudha akka Oromoo raamo gisee opposite goone laalle faallaa goone ugaa laalle warri arrasila biltsiginaa jee biyya san bulchaa jiru warri biyya san bulchaa jiru warra Oromoo dhiisee Oromoo gatee karaa ummata eliitii naftanyaa warra akkaan dargaachoo ciggaatoo ummata adda addaa wajjin cehee jechuudha ummata kana jechuudha kanallee Tigreen akka Tigreetti ummata kanarraa rakkoo qabdi jechuudha biltsiginaa baanan tanarraa Oromoon yoo xiqqaate 80% rakkoo irraa qabna jechuudha hin barbaannu sirna biltsiginaa jennee dinnee jira Tigreenis diddee jirti sababa Solomoonni biraa hundi didanii jiran jechuudha Amaarri haga tokko fudhatee amma hirriibaa ka'aa jiran kanaafuu ammaan tana namoonni hedduun waa qeequufaa eegaltanii jirtanii fakkeenyaaf labsii tana amma waa'ee labsii torban baatee tanarratti suuraa isaanii arguudhaan waan takka arguudhaan wanni tannoo Oromoo waan jette malaan bishaan waadanii jaan malaani bishaan waadanii waa hunda namni as bahee dubbachuun qabu jara keenya abshaala haa taanu arraan tana warreen amma namoonni tokko as bahiiti Jawaar Mohammad waa'ee waraana raasi amma booda qabsoon karaa nagaa dhumatteeti kana booda qabsoon karaa nagaa hin jirtu waa'ee qawwee qofaase qoyi mataan likkis hin dalagaa dura isin gurbaan kun ammallee harka mootummaa jala jira mootummaa eegaa jira sila isinu akkamii sammuun teessanuu isin yaaddu akkas yaadu maali mataan likkis hin dalagaa jiru maali fuuzoodha isin sila akka inni as bahee arruma as bahee marroo qawwee haasa mitirqishu akka jedhu barbaadammoo maali what's your point barnamni tokko gizee waan takka gaafatu gaafii common sense nama gaafata bira eega nam jarri kun ifiifu amma khaleessa hidharraa bahan hin dubbanne waan takka hin jenne huccuu uffatan labsii baasan jechuudha dhaamsa dabarsan addunyaa guutuutu sababa isaanii girgiraawaa jira amma namoonni tokko akkamitti sammuma keessanuu akkamii yaadni si yaadaahu mee silaati amma ani bakka Jawaariif buusee yookaan ati bakka Jawaariif buusi yookaan obbo Baqqalaaf buusi arra gabbaatee Oromoo bakka gahee ammaan booda qabsoon karaa nagaa hin dalee duhaa qawwee hidhanna come on man sammuu daleessisa ummata guddaan laal taqabnuus achitti jabeeffachaa harka qabanneeti isan kanas tinnifachaa malaan bishaan waadaa tajaansan isinii galee isaanis jabeessa hey achirra waan gootu ati siitu bira jabeessi ati immoo asin afaan nagaa haasoyta jechuudha asi immoo dippiloomaasii haasoyta addunyaa wajjii haasoyta arraan tana eenyutti kannuu qabda biyya tana yoo fuune Oromootti kanninamoo Amaara keessa eenyutu taphachaa jira amma Amaara keessa aktarri guddaan achi keessa taphataa jiru faannoo fi ba'adeen jinni jaan kan isin jettan arra wanni isaan haasawaa jiran ilmaan Tigree lafarraa dhumuu qabanii warra isin jiru taakka Oromoon wallaggaan teenyaa shawaa yeenyaa ristinoo siin jaan ifiifuu warra waliin galle warra waa hundi keenya je'ee hin quufne ummata akkanaa kana harkaa qabna isaan kun hin ta'an jechuudha gama Tigree gizee dhufte Tigreen sila bareedaa deemaa dhufte hanga Dabra Birhaan ka dhufte immoo dubbiin tun ammallee hin taane dubbiin tun ammallee rakkoo qabdi dubbiin teessan ummanni hijaa isinirraa qaba dhiigaa gannaqamuu danda'a nulleen isin gargaara addunyaalleen isin gargaarti firraa deebi'a jennaan kaanii deeban isaanilleen wanni isaan fitatanii dhufanii jiru wanni maali blueprintiin isaan fitatanii dhufanii jiru jechuudha asirratti amma kaafi Oromoon bakka lama jirti bakka lama sadii gurguddaa jirti fakkeenya bakka lama jira bakka sadii jira tokko hagi tokko akka kaadireettis haa ta'u
akka dhuunfattis haa ta'u warri biltsiginnaa fudhatanii jira jaalannu jibbinu akka tana haa biltsiginnaa fudhate akka taayee dongoraa biltsiginnaa fudhate namoonni baay'een tokko biltsiginnaa fudhatan jaalannu jibbinu oromummaa isaanii irraa waakkachuu hin dandeenye nuti immoo warri noo jennee ni jirra biltsiginnaa ammas warri qawwee hidhates ni jira bakka sadii jirra jechuudha amma akkami wal simsiifnee waan kana tapha kana akkami tokkummaadhaan deemna yoo arraantana hay amma fakkeenyaaf Tigreen Abiyyi garagalte biltsiginnatti Amaarri biltsiginna garagalee jira maaliif Tigree gadhiisifta maaliif Jawaar faa gadhiisifta maarree jaanii warri duraan akkasitti isaaf harkatum hundi gariin amma xiqqoo garaadhaan qirjee 50-50 jalaa dhaabbataa jira jechuudha so amma ati tana keessa hayyoonni keenya warreen Martin Luther Kingiin keenya Martin Luther Kingi oganjo Baqqalaa Garbaatiin baan Martin Luther Kingi Oromoo khawaggaa meeqa qabsoo gaggeessaa jiru khayidhaatan oggumee ka hidhame Oromoodhaaf fi Malcolm Xin Oromoo Jawaar Mohammed arra hidhaa bahanii maal irraa eedan mee haasaw akkam irraa eedan natti hima akkam akka jaanii akka dubbatan feetan arruma khaanii gaargaluu feetan moo arruma khaaniituma baqqaa geeti ummata khaati khara gaaraa deemaa ogaajan maal yaaddan isaan kanaaf ammallee akka hidhatti isinii deebi'an feetanii eega warri akkana jettan khaati hidhatti deebi'aa maa baatanii jechuu isinii fi Ermiyaas Laggasaa ana biratti akka tokkottiin isin laalaa jiran namni yeroo tanatti dirqama afaanii waa baafachuun qabnu jira keenya we don't have to talk waa hunda dirree baafnee dubbachuun qabnu namni yeroo tanatti maaliif Jawaar Mohammed akkana ja'a Abbo Baqqalaa maaliif akkana ja'a maa akkana jenne warri jettu yoo akka hidhaman feetan isinii diina isiniif Ermiyaas Laggasaa anaaf akka tokko isinii fi warri naftanyaa warreen akka eenyu maqaan isaa Abbaba Galaaw ijuma takkaanis ilaal maa baatan jechuudha barkun mee wayin isin gaafadhaa usa warreen amma isin qabsaa'oteef gootanii qabsaa'ote beektoteef gootanii arraan tana mee hayyoonni kun waan akkana jiru qaban yookaan hayyoonni kun waa'ee akkanaa godhuu qaban waa'ee akkanaa gochuu qaban warri jettan Jawaar Mohammediif Obbo Baqqalaa Garbaa sababa eenyuuti Jawaar Mohammedii fi Obbo Baqqalaa Garbaa sababa eenyuuti guyyaa 40 beelawan can you answer me if you answer me this one Oggaasan deebisaa nirgattanii jechuudha sinigale isaan arra addunyaa irratti gaafa Koroneel Gammachuu namni lubbuu isaa baraare Jawaar Mohammed faa by doing what if beeleysanii jechuudha nyaata dhaabanii guyyaa 40 Koroneel Gammachuu ayyaana maal gochuuf duriyyee warra nama ajjeese keessatti hiitan jechuudhaan jarri kun if beeleyse ati duuba amma tinni shukaan asakatti tamen deegise amma ati Jawaaritti waa himuu feetu Obbo Baqqalaatti waa'ee qabsootti himuu feetu waa'ee hidhannoo gaati ibsuu feetu moo dirqama waa hundi asirratti dhufnee adiin gurraacha aanan yoo qabama no namni kiiloo fi beeku qaba namni kiiloo fi darajaa fi beeku qaba osoo dubbanne darajaa fi kana beekuunis gaarii yeroo takka arra tiwutarii godhaa olle warreen mana hidhaan raafaniif tiwutarii gochaa olle fakkeenyaaf tana keessa qilleessanutti fidina qabsoon arrallee borullee qabsoon oowwitu fallaana qabbanotu harkaan tajettu wal faana deemti malee tokko ganuu tana Oromoon aadaa godhanne tana dhaabuu qabna we need to stop taba akkana kana firraa dhaabuu qabna nuti yeroo hunda maal goona yoo arra dubbiin qabsoo karaa nagaa uwwite taqawwee gatu tagaafa qawwee uwwite ta karaa nagaa gatu amma durallee isin jenji dhiisaa waan akkana qabsoon takka wal gataa deemuu hin qabdu ati amma fakkeenyaaf amma gaa waa'ee qabxiitti deebina qabxii waa torba baasan warreen qabxii tana keessa waa barbaadu feetan sirritti irra deemnee laallaa jechuu takka lama jennee already dubbistanii jirtan I know it garuu fakkeenyaaf qabxiin tokkoffaa maal jetti waa'ee labsii hoggantoonni kun nu baasan jechuudha jijjiirraa adeemsa gama mootummaatiin mul'ataa jiru kan waraana lalisuu baroota lama oliif ture irraa gara rakkoo uumame nagahaan furutti fuulleeffataa jiru
akka tarkaanfii gaariitti fudhanna. Qabxii tannaa qabadda akka tarkaanfii gaariitti fudhanna. Sinigalee yaadni kunis qabatamaan gara hojii mul'ataa fi irra deebii hin qabnetti geeddaramuu qaba jenneeti amannaa jechuudha. Amma addunyaan maal jechaa jirti? Addunyaan guutuun waraana kana dhaabaati tarkaanfii goradha. Waraanni keenyas taanaan bar maal jaalmarroon faanis uggumee qajaan bar mirgi jaalmarroos haa ta'uu daawwit faanis haa ta'uu warri durgaara tures wanni jechaa turan Oromoon qawwee wanni haafneef waan dirqamneef jechaan turre jaalanneeti miti dirqamneeti waan karaan nagaa nu cufameef hin jenne haya mootummaan kun qaw lolaniin dhaabaa erga je okay a good question erga eenyu maqaan isaa Joe Biden ittis bilbilee lola dhaabuuf hin deema erga je okay yaada bareeda haya akkamit dhaabanmaa lolli haa dhaabbatu jedhu kanarratti ni deeggarraa jan I don't see anything wrong amma asirratti jechuun kuni sirri kuni waan addunyaan guutuu jechaa jirtu jechuudha. Kana jechuun namoonni tokko gaa beeta addunyaan tun ilmi namaa kun IQ qaba IQ'n tun general knowledge ma kana sifattanti beetani qormaata seekanniti jechuun ati amma fakkeenya yoo siyaasarra turte nama siyaasaa beeku taate yoo siyaasaa kana keessatti ilkee cabsite waan yeroo hunda qabiyyeen wanni jedhamu kun maali jettee waan sallaalta malee jechisan ilaaltu jechuudha. So kanaaf wanni kun akkasitti hubatamuu qabaa jechuudha. Addunyaan guutuun haa dhaabbatu jechaa jirtu tokkoffaa detailii isaa keessa deemuu nan barbaachisu dinagdeedhaan wal qabatee waraanni kun already biyya tana burkuteessee zero deebisaa jira jechuudha. Okay garuu detailii isaan dubbanne kana isaantu beekaa jechuudha maal irratti akka walii galan. Lammaffaa as keessatti amma waraanni haa dhaabbatu jechuudha. Lakkitaaf warri joo eenyu faadha Abbaba Galoo faadha ummata Amaaraati. Akkamitti ummata wayyaanee khaanidhaa baastanii waraana dhaaban jettanii waraana kana nurraa wanni jettanii no. Waraanni kuyyoo waluma fixaa kadeeman taate dhaabbiin qabu. Biiti already dakkaa zero daaraa daakuu taatee jirti. Economically zero deebitee jirti. Kana akkasitti hubachuu qabnaa jechuudha. Qabxii lammaffaa qaamotiin lola kana keessatti hirmaannaa taasisaa jiran asirratti ilaala. Namoonni tokko amma gama bira hiikkatan. Beetanii namni tokko namni kun akkuma ilmi walirra beeku walii hiikaa hadiisa kanas akkuma walirra dandeettii qabuun hiikaa beetanii amma fakkeenyaaf qaamotiin lola kana keessatti hirmaannaa taasisaa jiran hundi rakkoo dhalateef furmaatni nagahaa akka guututti dhaabbatuttis qaamni hunduu nageenya ummataa qabeenya akkasumas dhaabilee tajaajila ummataa kennan akka tiksan dhaamsa keenya dabarsuu barbaanna. Look fakkeenyaaf asirratti qabxiin guddaan maali feetu ati TDF tahi feetu hagama mootummaa tahi feetu waraana bilisummaa Oromoo tahi garuu waan tajaajila ummataa kennan waa'ee nageenya ummataa qabeenya akkasumas waan adda addaa kana akka tiksamu barbaanna jechuun kunilleen huban qabu jechuudha. Qabxii sadaffaa qaamonni alaa kamiyyuu lola biyyattii keessatti uumamee furuudhaan biyyattiin nagaaf tasgabbii yeroo kamiyyuu caalaa isii barbaachisu akka argattu shoora gaarii bu'aa qabeessa akka taphatan dhaamsa keenya dabarsuu barbaanna. Qaama kamiifuu deeggarsa siyaasaa tahee meeshaa kennuudhaan waraanni biyyattii keessatti akka babal'atu qaamoleen taasisan gocha akkanaa irraa akka of qusatan eenyu meeshaa kannaa jiru biyyoota akka Arabaa biyyoota akka Turkii ummata kana baanan jechuudha. Amma qabxiin tuni afaan hundaan hiikamtee addunyaa hundaa hiikata kana beeka akkasitti hubadha. Qabxii torban isaan baasan kana Ameerikaanis ni hiikatti FBI ni hiikata Jawaar Mohammad maal jaa warreen hiikama kun maal jaa ni hiikatanii jechuudha. Akkasitti hubadha waan kun dhaabbatu qaba jennee amannaa isin jaan. Qaama tokko cinaa hiriiruudhaan deeggarsa laachuudhaan balaaf gaaga'ama biyyattii keessatti deemaa jiru hammeessuu irraa balaa dhalate kana mariidhaan akka furan dhiibbaa akka taasisan dhaamuu barbaanna jaan jechuudha. Sinigalee warreen amma fakkeenyaaf meeshaa kennuudhaan wanni gochuudhaan akkasitti biyya gamoonnaa godhan akka dhaabbatee marii godhamu jechuudha. Kana jechuun maal jechuudha? Arrallee aktara sadeen keessa aktarri tokko akka dubbii dura jedhe aktarri tokko arrallee warri biyya tanaaf yaadu ni jira warri biyya tana wanni jedhu ni jira jechuudha. Ergaa qabdi addunyaadhaaf yeroo jarri kun waa barreessu
haji tintala yookaan anaaf yookaan si qofaaf waa dubbatanii seena addunyaa guutuu gurra banee isaan dhaggeeffata addunyaa guutuu miidiyaan addunyaa guutuu maal ja'an FBI maal jee Mossad maal jee kun hundi maal jee kun hundi dhaggeeffate jechuudha biyya san irratti eenyu namni biyya san tasgabbii fidee biyya san fuuldura fuudhee deemuu danda'u aktaroota sadeen kana keessa sani wanni ilaalamaa jiru jechuudha ammaan tana warri badii balleessee jira dhiisa asxanna amaara keessa amma fakkeenyaaf yoo jettan baala daraas namicheettan namticha ol seenee waan hin jirre xaabiyaa lallaaqaa jiru sani jechuudha kunis akkasitti hiikadha kunis badii takkan agarreeratti afraffaa sabaaf sablammoonni biyyattii waamicha waraanaaf qaama kamiinuu godhamu akka balaaleffannaatti akka balaaleffatanii fi haasaaf duula jibbansaa gaggeeffamu kamiifuu gurra akka hin kennine dhaamuu barbaanna fakkeenyaaf haasaw jibbansaa Oromoon gootee ni beeyti for example gaafa lolli kun gaggeeffamu Oromoon guyyaa kam Tigreen lafarra haabaddu jettee beeyti hin beeytu jechuudha yookaan dhaloonni Tigree haabatan Oromoo jettee beeytu dhageessanii asxannaa yoo dhageessanii hin jiru jechuudha qaamota kana keessa warreen yixfuu indazii yixfuu ja'an ni beeyna walumaan argaa jirra jechuudha qaamota san balaaleeffataa jechuudha isiinu gaabduudha wanni guddoo miti obsa shanaffaa gaddi guddaan ajjecha artistii jaalatamaa kabajamaa Oromoo Haacaaluu Hundeessaa irratti raawwatame gaddi nutti dhagahame ammas kan nu keessaa balbaluudha gaddi Haacaaluu irratti gaggeeffame jechuudha ammallee nu keessaa balbalu ajjecha Haacaaluu akkamiin akka raawwatame ajjecha eenyutiin akka raawwatamee fi kaayyoo maaliif akka raawwatame qorannaan bal'inaa fi amanamummaan ummata qabu akka godhamu gaafannaa jedhan jechuudha waa'ee kanarratti illee afaanuma ja'amu qofa afaanuma dippiloomaasiitu kana jechuudha sinigalee kanallee ibsanii jiran ummanni bal'aanis tahe maatiin isaa eenyu ajjechaa suukanneessaa sana akka ajajee fi akka raawwate beekuuf haqa qaba kunis sirri qorannaa yakka suukanneessaa artistii keenya qaalii sabaa irratti raawwatame siyaaseessuu fi irra dibaadhaan bira darbuudhaaf yaaliin godhame fudhatama kan hin qabne sirni haqa biyyattii haqa Haacaaluu ifoomsuu dhiisaatii taatee halkan san taheeyyuu ifoomsuu akka hin dandeenye kan mirkaneesse akka tahee fi akka taheetti fudhan kanaafuu akka idil addunyatti garee walabatee hundeeffame qorannaa walabaa fi haqaa gaggeeffame akka dhugaa isaa bahu gaafannaa jedhan asirratti illee waan dansaadha dubbatan jechuudha waan gaariidha waan nulleen waan itti amannu waan nuti gaafachaa turre jechuudha haqa Haacaaluu jechuudha sinigalee ammallee malaan bishaan waadan sinigala kha'atii dhiiga Haacaaluu deeffachuudhaaf arruma kha'atii waan akkana godha akkas godha irraan eeggannu jechuudha hayyoota keenyarra waanuma ja'amu qofu waanuma sirnaan karaa sirnaatiin Malcolm X Oromootii fi Martin Luther King Oromoo irraa eegamu jechuun haasooni akkana jechuudha jaafa hidhamtoonni siyaasaa biyyattii keessatti sadarkaa gubbaatti haga jalatti jiran miseensonni dhaaba keenya deeggartoonni keenya hoggantoonni ABO gameeyyiin miseensonni ABO hidhamtoonni siyaasaa kumaatamaan lakkaawaman gaazexeessitoonni ragweeyyiin akkasumas qaamoleen sababa siyaasaa qofaaf labsii yeroo muddamaa kanaan wal qabatee hidhaman hundi haal duree tokko malee akka hiikaman gaafanna thank you so much asirratti illee fakkeenyaaf eenyu Colonel Gammachuu Ayyaanaa Abdii Raggaasaa hundi isaanii amma gaafa akkasitti durriyya keessa fuudhanii hidhan warreen lagannaa nyaataa godhee if beeleyse hayyootuma kana jechuudha arrallee asii bahanii isaaniif sagalee tahaa jiran jechuudha akkasi maaliif gaafa namni waasii kan waan soolaallee too jala qabadhuu jaayyoo namni dhadhaasii kan sii galee kanaaf dura haqabnu fudhanneeti kabira irra gaafannaa jechuudha namoonni tokko fakkeenyaaf dhiisaanurra gahee amma qabsoo karaa nagaa dhumatteeti qawwuma ja'a hundi keessanuu hundi keenya qawwee jenneetu moolufaana qawwee jennee oriinaa warri jettanis ni jirtan haya garuuga akkasii miti jenna nuti akkasii miti qawween haa jiraattu qawween haqa waan mirga keenyatti falmannu haa nu jiraattu garuu
osuma qawwee qabnu ammallee karaan kunillee hin cufamne hin dhumanne fakkeenyaaf wanni kana sababa irra jennuuf addunyaan Itoophiyaan tun kara kam deemaa jirti kara kam diigamaa jirti mee eenyu namni Itoophiyaa tana yoo Abiy harkaa fuunee fakkeenyaaf yoo Abiy sanii achirraa kaafne wayyaanee yoo keenya wayyaanee fi fuuta dhiiga wal dibattee jirtu Amara keenya yoo Amara restiin hundi tiyya jaa Wallagga tiyya jaa Amareen tiyya jaa Shawaan tiyya jaa haya Oromoo keessa yoo Abiy irraa fuudhee eenyu kan fakkeenyaaf kaafaaonis dhaabatu fatamu miti haati qaatu haa guddatu abaaonis dhaabatu fatamu miti isaanoo ilaalcha maal qaba waa Itoophiyaa irratti ergaa jajjabduu if keessa qaba jira keenya suuraan sunu alaabaa federaalaa if duba kaa'uun sunu ergaa guddaa qaba arra sababni they are very positive joollee agoota dubbattuun argaa jira ummata silxee ka dubbatu argaatiin jira ummanni they are very positive edaa namni kun ummanni kun nullee edaan waliin jiraachuuf fedhii qabani ummanni kun edaan nuufillee dhaabbatanii jaan jechu sini galee maaliif jennaan namni yeroo waa daldala yeroo hunda harumata qofaan yaatu hara addaatiin achi asirraa isqarshii kudhan asirraa bu'aa buufattee hagama achi aanurraa illee waa bu'aa buufattee waliif fiddee bu'aan sun gaafa oli sii daamte qarshii 20 sii taate jechuudha. Lakki ani bu'aa tanuma qofaan tanuman qabu tana qofaan gurguradhaa tana qarshii 20 tun nageessoo jette mirga keeti. Ammoo ati asirraa illee daldala yoo taate kanallee qarshii 20 asirraa 20 buufadhu tanarraa 20 buufadhu lamaanirraa 20 gaa buufatte 40 buufatte jechuudha. Yoo 20 sunis mirga keeti jechuudha. Sini galee kanaafuu lamaanirraa buufachuu qabdaa jechuudha. Amma maal isin jechuu barbaade? Laala qalbiidhaan waa yaada qalbiidhaan waa xiinxala. Arrantana Itoophiyaan isaan baanan tun Oromoo qofaa miti, Amaara qofaa miti, Tigree qofaa miti, warra san qofaa miti addunyaaleen interestii qabdi. Addunyaaleen interestii qabdu kana keessatti haya okay Abiyyi jibbitanii bilisiginaan feetanii bilisiginaan biyya daaraa godhee eenyutti kannina TDF kannina moo eenyu kannina siin jaan fakkeenyaaf addunyaan fuutee anu kannitu miti bara ati garuu gaasiin jeeme oggaa tirfii buufattu oggaa bu'aa buufattu qarshii 20 achirraa isin buufatta asirraa is qarshii 20 ni buufatta 40 olii godhataa jechuudha 20 Malcolm X Oromootii fi Martin Luther King Oromoo irraa 20 argatte asiin jaal marroo fi gammachuu abbooyyee irraa 20 argatte tajaajila lamaanii waliif fiddee 40 godhataa jechuudha oggaasan abbaa feete onnee ta'e kanaafuu akkasitti hiikachuu qabnaa akkanumatti hin jarjarina arraan tana waan dubbatan wallaalanii labsii baasan wallaalaniitiin arraan tana waa barreessaniitii miti suuraa uffata ka'anii arraan tana Jawaar Mohaammed eenyuutu rifeensa akkasitti qunqumatee rifeensa akka Karrayyuu aadaa Karrayyuu sanitti abbaa gadaa Karrayyuu fakkaatee as baajee eenyu yaada sini galee so akkasi waa hiikadha numa qofaa waa beeka siin jeena numa qofaatu hayyuudha siin jeena namni kun yoo dhugumaan namni paasapoortii fi galchee ani faayidaa Oromoo dabarsee gurguradhu jee irra kutee arralle achi keessa taa'ee hayyootuma sila arraan tana akka Koroneel Gammachuu faadhaaf guyyaa 40 if beeleesse arraan tana gaafa abbootiin gadaa Karrayyuu dhuman isaan fakkaate as bahee Haacaaluu fi Abduu Jabbaar atillee boru aduun isinii baati jee as bahee maal feetan kanarra bilchiinni kana caale dandeettiin kana caale maaltu jira arra jaarraa 21ffaa keessa jira kanan dagatina we are in 21st century arra globaalin tun takkataatee jirti addunyaa tan namni wali qaba arra Ameerikaan ulleen Oromoon qooda keessaa qabna arra Haji Xinxalaleen Ameerikaa keessa taa'ee dalagatee ilmaan isaa xooree jaartii isaa xooree kadan dahuu biyya isaatiif waa ergee mana irraa bitatee Ameerikaa sheer godhaa jira Ameerikaan nurraa bahii maa dalagattee nama taataa maa successful taataa siin hin jettu Ameerikaan nan hin jettu waliin qabnaa jechuun akkuma Ameerikaa waliin qabnu tana biyya Itoophiyaa jaan sanillee addunyaan nu wajji qabdi beekadha interestiin Ameerikaa keessa jira tanan dagatina Chaayinaanis interestii keessaa qabdi Raashiyaanis Iraanis addunyaa guutuu interestii keessaa qaba kanaaf akkasitti malaan bishaan waadaadee yoo deemne wahii baanaa jechuudha waa bu'aa buufachaa deemnaa jechuudha torbaffaa akka dhuunfaattis ta'e akka dhaabatti qabsoo karaa nagaa gaggeessaa turre itti fufuudhaan mirga uummata Oromootii fi kan sabaa fi sablammoota biyya kana dhugoomsuuf akka hojjennu irra deebinee isiniif mirkaneessuu barbaanna. Excellent.
perfect amma fakkeenyaaf gaafa isaan hidhaman qabsoon karaa nagaa gaafa qeerroon dillisan kaan bitanii kaan ajjeesanii kaan wannaa godhan booda warri gamanaan warri humnatti amannuu fi amanus bu'aa guddaa irraa buufannee jira humna guddaa irraa hidhannee jira waan seenaa Oromootti hin beekamu Oromoon dhugaa walitti himnu takka akka baranatti hidhannoo jabeeffattee hin beektu ammallee jabaachuu qaba ammallee dabalamuu qaba sini galee hidhannoon barana hanga qabsoon hidhamtoonni karaa mana hidhaa seenanii khaanis ajjeesanii khaan baasanii khaan maal godhanii achi godhan ummanni Oromoo hundi abdii muratee joolleen qeerroo erga gaafiitii karaa nagayaatiin na dhorkitan karaa kanaanin deeffadha jee gaara seenee jechuudha. Warri gaara seenee kun hundi arraan tana komaandoo Oromiyaati, ittisa Oromiyaati, waardiyaa Oromiyaati jechuudha yeroo kun arrallee. Sini galee soo kanaafuu carraa sanitti illee fayyadamnee jira. Duuba carraa achirra fayyadamne kana akkamitti guduunfina? Akkamitti guduunfina ta'ettu akkamitti wal dubbifna? Akkamitti walirraa beeyna? yaada jechuun deemu qabna jechuudha. Afaan wal caccabsuun hin barbaachisu. Wal afaan deebuun hin barbaachisu. Amma fakkeenyaaf gaafa Jawaar fa'aa hidhaman obbo Baqqalaa fa'aan gaafa hidhaman warreen qabsoo karaa nagaa gaggeessaa ture we never attack. Waraana bilisummaa Oromoo attack godhaan ture. Waraana bilisummaa Oromoo deema hidhadha. Deema deeggaraa jechaa ture. Erga mootummaan kun isin didee afaan nagaatiin isin didee erga didee deema hidhadha jechaa ture jechuudha. Arra warri hidhatan kun arraan tana isin waardiyaa. Arraan tana isin waardiyaa Oromiyaati. Wanti qada nagaa jirtaniif hin seenaa. Sinigale khanaafu gaafa kana hidhanne gaafa waardiyyaa taane immoo addunyaan sheeriin wajji qabdu biyya san isin tunuu akkamitti nu laalti. Nutiin kun hagam takka bilchina qabna. Nutiin kun biyya kana biyya tana ka gaggeessitu siyaasaadhaan, politikaadhaan eenyutu fuudhee deemuu danda'a. Siyaasaa tana erga biitituun daaraa taate erga namichi kun bulchuu dadhabe erga paartiin bilchiginaa jaantun bulchuu dadhabde eenyutu fuuldura fuudhee deemuu danda'a ka jedhu immoo addunyaalleen akkuma anaaf ati intarestii irraa qabnu intarestii irraa qabdi jechuudha. Kanas akkasi bilchinaan laaluu qabna jechuudha. Yoo ati amma fakkeenyaaf lafaa kaatee no ammas deebitan gaawwan keessanitti karaa nagaa no karaa nagaa qabsoodha obboleessa kiyya. Addunyaa tanarratti arraan tana yoo South Korea deetee Samsung bitatte boru China deetee waa bituu qabda. Arralle Amerikaa dhuftee waa bitachuu qabda. Arra yoo ati iPhone tokko tolchuu feete paartii kan wannan irraa bittee South Korea irraa bittee China irraa bittee fidde asii walitti subbitaa jechuudha. Akkasitti iPhonein bareedaan keessaa baha. Yookaan meeshaa konkolaataan gizee tolfamu konkolaataa wanni isaa hundi biyya takka biyya adda adda irraa oomishamaa jechuudha. Kanaaf qabsoo keessatti siyaasaa keessatti siyaasaan cimina barbaaddi. Kophaa qofa hin taatu. Sinigale kanaaf hoogganaa fi hayyuu siyaasaatiif khabiira siyaasaa barbaadde jechuudha dubbiin. Sinigale so akkasaniti mee waan takkan tana jidduu waa irratti isinii darba. Amma fakkeenyaaf Iskandar Naggaa argatanii jirtan. Iskandar Naggaa kun laala Oromoo waan isin irra jirtu laala. Mee bilchinuma Oromoo siyaasaa kana laala. Iskandar Naggaa amma dura maal jee gaafaas dhufe laala gaafaas dhufe qeerroon tun ashabbaariidha mootummaa addunyaa irratti khasafnaa je. Iskandar Naggaa jaabayta. Qeerroo miliyoona 20 minilik tokko naa wayyaa je. Sila arraan tana akka Iskandar Naggaatiin Oromoon namicha kana akka inni hidharraa been sila nama dhiistuu miti. Oromoon akka qushaasha qeensa jalatti lakkoon Iskandar Naggaa. Waay? Tana gaafi isinumaaf hin dhiisa. Dhiibbaa inni fidonto isinumaaf hin dhiisa. Arrammoo Jawaar Mohammad cal jee hidharraa bee nama meeqa boqoqee jira. Firrinis boqoqee. Toltu isaa dhaga'uuf sagaluma isaa san dhaga'uudhaaf isuma san arguudhaaf firri boqoqee jira. Diinni immoo maaliif gadhiifama jee khayfirratti albee lakkoo isan qabu. Khaboqoqee fi khayfirratti albee lakkoo isan qabu. Waay? Mee Jawaar Mohammad guyyaa takka hamtuu inni fakkeenyaaf akkasilaa. Osoo guyyaa takka waan hamtuu faannoon ashabbaariidha jee Jawaar Mohammad arra. Sadarkaa inni waan isaan godhan beeytanii guyyaa takka hamtuun takka afaanii baateen beeytu gurbaa kana. Never wanni hamtuun takka afaanii baateen. Kan beeyne kana akkanuma sodaatanii maraachaa jiran jechuudha. Sinigale so kanaafu sadarkaan nuti irra deemaa jirruu fi akka sabaaf sablammoota biyya saniitii fi akka biyya saniitii fi ija siyaasaatiin ija dippiloomaasiitiin gizee laallu dhugaa humna qabaachuun keenya gaarii ta'ee asirratti isaanillee haa qawwee hikkadhaa wanni jaan hin jirtu. Gama
araara hoottaa jechuun qawwee hiikadha jechuun tan akkasitti hiikatina sinigale so kanaafu hagam takka Jawaar Mohammad khaguyyaa takka hanga waan hamtuu takka saba Amaaraatiinis ta'e abbum fedheenuu je'een beene hagam takka ka isaan eeggata maaliif namni kun dhugaa Oromootu isa keessa jira waan jettu waan beekaniif malee mee Jawaar akkas kan danna guyyaa tokko faannoo ashabbaari jee beeka naa himame maa isa barbaadan duuba maal balleessi mee waan hamtuu inni guyyaa takka waa'ee nagaa lallabu malee waa'ee nagaa dubbachuu malee guyyaa takka hamtuu inni dubbate hoo jiraate as kanna mee ni laalla guyyaa takka kan inni Tigree arrabse kan inni Amaara arrabse abbum fedhe inni arrabse ni jira inni kun maaliif biyya san keessatti akka diinatti maa barbaadamu because waatu isa keessa jiraachuu because namni kun akkuma jarri khaan humna waan qabnuuf lakkii nuti si dura fudhannu bilisiginnaa waan ja'aniif ummanni Dabratsiyoon isaanis qawweellee qabaachuu baatan Jawaar Mohammadii fi Obbo Baqqalaa Garbaa Malcolm X fi Martin Luther King Oromoo jarreen kun lakkii hin fudhannu bilisiginnaa hin fudhannu nuti gaafiin Oromoo takka lama sadii jettee tatarrooytee lafa jirtu jira isiisan deebisuu feena abbaa biyyummaa feena jaanii diidan jechuudha dirqama qawwee argaachuu kunuu qabsoo takka kunuu lola takko jechuudha agarsiisan gaafa hiikamanillee ummanni hagam takka akka dhiphatanii fi hagam takka akka isaan boqoqan walumaan agarree jechuudha maaliif dhugaa Oromoo takkaa fi haqa Oromoo inni barbaadutu isa keessa jiraachuu kanaaf diinna kan isa barbaatan akkasi furadha dubbii qaccee fuutanii horiina dubbii qaccee fuutanii hin horiina hanga ammaa qushaasha nagarree hubas nagarree as keessatti hanga amma qabxii jahan dubbifnee keessatti qabxii torbaffaa keessatti akkuma amma duras irra deddeebiidhaan dubbataa turre rakkoo siyaasaa walxaxa biyya tanaa hiikuudhaaf waraanni furmaata ni ta'a jennee hin amannu dhaggeeffadha amma namni karaa biratti hiikata beekadha waraanni furmaata ni ta'a jennee ogaa hin amannu jaan fakkeenyaaf woboo baanafaa warri jos ni jira miskiinni kiyya tokko lakkii jira keenya akkas hin jenne waraanni furmaata ta'a jenne mootummaadhaan TDF hin dhahin mootummaadhaaf waraana bilisummaa Oromoo hin dhahin waraana bilisummaa Oromoo jitaa'i haasee jechuudha afaan yoo isin galee qolarraa baafnee isin himna TDF dhawuudha yookaan TDF drone dhawuudha yookaan xayyaaraadhaan dhawuudhaan furmaanni ati fidduun jiru waraanaan ummanni kun erga didan erga si morman taa'ee wajji haasee jechuudha akkasii kadhaa malee karaa biratti ni katina warri dubbii qaccee fuutanii horiitan qaata sin agarree jarjartuu hunda okay yeroo nuti furmaata ni ta'a jennee hin amannu jaan dhuga maaliif nulleen haraaraa qawween qabnu akka Oromootti waan du'uu barbaannee fi waan haraaraa qawwee qabnuuf gaaran seen amma nuti fakkeenyaaf akkasii miti mirga keenya dhiitame abbaa biyyummaa keenya mulqame kanaaf mirga keenya deeffachuudhaaf qawwee qaafne kana jechuun immoo yeroo kana ja'amu jechi kun yookaan qabiyyeen dubbii tanaa namni isiin deemtuuf mootummaadha jechuudha sinigale so akkasani furadha yeroo nuti dubbataa turretti qaamotiin hin hubatin jiraachuu malanis taate biyyattii keessatti uumameerra qaamonni hedduun dhugaa mirkaneessuudhaa fi waliin jireenya keenya dhugoomsuudhaaf marii dhuga qabeessa sabaaf sablammoota biyyattii jidduutti gaggeeffamu qofaatu furmaata fiduu danda'a jennee amanna haqa jechaa turanii osoo hin hidhamin wanni isaan jechaa turan tana jechuudha ta'arraan tana waan isaan jechaa turan dhaabbadha hara lolaan deemna maarree kana ka isaan ja'anii waarningii kannaa turan beeraawi magbaabaat haa ja'amu waliigaltee haa ja'amu akka sablammootatti akka kaafaa'otti wanni isaan iyyaa turan sun booda lolatti deemamee qarshii biliyoona 100 meeqa itti fixne lubbuu 100,000 meeqa itti fixne maal buufanne mee as kanna wayyaanee mohamte Dabratsiyoon mohame hin mohamne Getaachoo Raddaa mohame hin mohamne bilaash lubbuu dilatana gabbaramee qabeenyi dilla hundra dhume meeshaan dilla hundra dhume waa takka bilaashuma ol adeemaa xixiqqaa meeqa lubbuu itti gabbarre for nothing osoo wanni kun silaa jalqabarraa karaa mootummaa ce'umsaa amma dura adeemamu taate odoo silaa waliigalteedhaan osoo karaa lolaa warreen silaa akka Daani'el Kibratii fi warreen akka eenyu maqaan isaa Tasfaa'uun Camadaatii fi kana fudhannee deemnee biyya tan osoo silaa karaa hallayyaa cahuu baanne
21st century keessatti abbuma fedhe wajji xarabeeza irra teessee haasa'uu dandeessaa jechuudha. Jaarraa 21ffaa didanii itti seenan arraan tana kadhachuu jiran jechuudha. Argan qabeenya sitti daaraa godhanii lubbuu dila tana daaraa itti godhanii arraan tana Ameerikaa hoggumee qaasirraa ergamaa ergan itti boonanii guyyaa kaan Affaar deemaa guyyaa kaan Turkii deemaa arraan tana immoo makuma fiitin eenyu Joe Biden huno akkana bar waan akkanaatiin godhaa jira waraanan dhaabuu fedha hidhamtoota hiikisuu fedha maal why because hin jiruga qullaa jira jechuudha qanqalloonis qullatee jira jechuudha kanaafuu akkasan ilaaluu qabna jechuun yaad gumee isaanii erga ibsaniin booda waan keessa dabarsan yaadachiisuun ummata Oromoo maatii abukaatowwan ogeessota fayyaa fi bulchiinsa mana hidhaa qaallitti galateeffachuu yaada isaanii xumuraniiru. Okay, akkasanitti qabxii torba abbaa qabxii torba tawaa takka wal nama wanniin goosifne nu baasanii bifa kanaan baasanii suuraa isaanii godhisan jechuudha. Kanaafuu warri jarjartanii fi jarjartuun takka takka hin jarjarina. Wanniin qabxii tana akkanatti irraa wanni godheef aanoo namoonni tokko tokko dubbisuun fedhanii addunyaan booda kana aroonno maal fakkaate namni waa dubbisuurra waa dhaggeeffachuu fedha akka namni waa hiikuuf fedha malee namni waa dubbisuu hifatee jira dadhabatee jira. Kanaafin qabxii torban tana isinii dubbisee keessallee achumaan akka nama xinxalaa tokkotti akka nama haajii xinxalaa jaamu tokkotti qoshaashallee keessa isinii barbaadaa ture. Kanaafuu hayyoonni keenya boo isaanitti ni gammanna ammallee namoonni tokko tokko warreen IQ takka qabdan isinirra ilaalu amma namni kun annuma amma fakkeenyaaf waraana hidhatee qawwee hidhatee yookaan nama qawwee deeggaree still sammuu isaa tana balance godha haya qawwee hidhadheetiin jira maaliin gochuu qaba akkuma dura isiniin jee aboo biyya tana kophaan qabnu biyya tana akkuma Ameerikaa waliin qabnu Ameerikaa tana amma biyya addunyaa guutuutu waliin dhufee waliin qabna jechuudha keessa jiraanne bilisaan halkan sa'a lamatti keetii yoo aanan irraa dhume dhaqee aanan bitadhee dhufa istoora dhaqee namni nagaafatu hin jiru akkaan fedhe anummaan dandeenyaan rabbiin sammuunaa kanninaan bilisaaniin dalagadhee nagayaan if guddisuu danda'a maa guddatta namni naan jiru waliin qabna jechuudha Ameerikaa tana adii wajji waliin qabna addunyaa guutuu waliin qabna jechuudha akkasumatti Itoophiyaa tana interestii nama hedduu keessa jira isinii jechuu barbaadeeti jara kiyya lammiitii akkasin hubadha kanaaf yeroo qabsoota ka gaggeessinu kara hundaan akkuma nama waa daldalatu asirraayis waa bucataa asirraayis qarshii hodhan bu'aa buufachaa achiis kudhan yookaan 20 achi buufannee waliif finnee tirfii teenya yookaan bu'aa teenya san guddifachuu qabna malee akkanuma yeroo hunda gannaa bona baraan yeroo wanni takka dhalti amma fakkeenyaaf tokko tokko qaata albaatii firritti albee jira jawaarfaan hiikamuu qaata mataan isaa dhukkubee jira amma waaw amma gaa wanni san nurraa hafuuf deemti gaa amma gaa no enough to abshir ablees enough to abshir enough to laal waardiyaa oromiyaa qawween haqa dhugaadha qawween dinnu ni bakka jirru namuu qe'ee fi keessatti bakka jirani qawwee tana deeggaruun dirqama taati sun rakkoo miti jarrinis khajachaa jiran qawwee dhaabaa khajaan mootummaadhaan jechaa jiran droonii dhaabii lola dhaabii khajachaa jiran mootummaadha malee warra isaanii miti isaanii wajji mootummaa yoo arra ka'ee isaanii wajji haasa'uu barbaade namni isa dhorkun jiru garuu abiyootiin kiyya waboo fi TDF wajji yoo haasa'u taate warri arra waggaa lama guutuu biyya san akka diigamtu goosis warri harkatumaa fi ture arraan tana bifa kamiin fudhatanii argaa jirtan reaction isaanii Jawaar Mohammad hidharraa bahaniif ummata Tigraay tokko tokko hidharraa bahaniif reaction isaanii argaa jirtan warreen khoota gala biyya teessaniif bu'aa buusaa jaan Oromoo meeqaatu be probably 0.5% Oromoo 99% warra immiyee Itoophiyaa fedhutu gala jechuudha kun hundi eenyu warra deeggaraa biyya arra jarri kun hundi maal jedha jechuudha gaafa inni qanqalloo fixate jarri kun okay fakkeenyaaf namni miiliyoonii tokko yoo dhufe doolaara 5,000 yoo spend godhe 5 billion biti galee argatti jee hin arganne jechuudha achirraa illee Abrahaa waan ka'eef hin arganne jechuudha kanaafuu biliyoonni 5 miti achirraa wanni argame namni dhaqees nama 5,000 caalu akka fundraise illee doolaara 17,000 waliin baasanii uummanni kun ideera useless jechuudha uma akkam pinni argan isa dadhawachiisan maallaqa dadhawachiisan waraanni kun immoo ammallee deebi'eetiin ittiin foo'etti is guddaadha jechuudha ammallee kanaaf jeeqamanii mootummaanis hara qabatu hara irraa deemu wallaalee wanni jaa kanaafuu nuti amma wanni isin jechuu barbaade Jawaar Mohammad khootuuti jaalmarroo hin je'ina tanan isin jechuu barbaadeeti yoo isinii galte obbo Baqqalaa Garbaa khootuuti qawwee haase hin je'ina
oromo bakka hunda waa qabaachuu qabna bakka hunda qabaachuu qabna achirraa illee ni qabna asirraa illee nama qabaachuu qabna jechuudha amma fakkeenyaaf gaafa addunyaan kaatee eenyu aktarri achirra taphachuu danda'u oromoo fi tigreef amaara keessa fakkeenyaaf eenyu kasaasa lammoota walii qabee deemuu danda'u gaafa aktara barbaadan bakka hunda nama qabaachuu qabna jechuudha dirqama kanaafuu fuutanii dhagaa nama afaanii kaayina kana jechuun ati Abbaba Galaawi deemi mana hidha deebi jechuudha kun bilchina siyaasaan joon antan abbaan fedhe arra abbaan fedhe abbaan qawweetti amanee qawwee deeggaree maal joojoo arraas bahee obbo Baqqalaa Garbaa ati waa'ee qawwee naasoo waa'ee karaa nagaa haasoo arrallee ati ammallee akkana jette ati ganaa siyaasaanuu siif hin galle jechuudha obboleessa kiyya ati afiifu Abbaba Galaawi jechuudha jarri kun akkuma Abbaba Galaawi wayyaanee hojii abiyyi akka lolu itti fufsiisu fedhu ati illeen akka jarri kun mana hidhaa keessa ta'anii itti fufan feetaa jechuudha haya haasawu akkamirraa naa eedamee naa himme telmi mee haasawu akkam akkasii dubbatan feeta saqoy mataan nam tokko mataan kun likki dalagaa sa'an barna ajaa'iba baran namni ilma namaa kanaa huntaa ajaa'iba baran silaa hidharraa bee waa'ee qawwee akkasii haasawu akkamitti mataan keetu si yaadeewu hay dirqama waa hundi asirratti dubbatamu qaba no khanaafu akkasitti naa hubadhaa jara keenya oromoon khara hundaanu biyyas qophaan qabnu waliin qabna waan goonu hunda keessatti diplomaasii addunyaa keessatti siyaasa addunyaa keessatti siyaasa sabab sablammoota biyya sanii keessatti akka oromoof oromiyaatti erga khadeemnu taate qabsoon hin xumuramne sagalee tahaa jiranii hunu ammaa sagalee tahanii irra deebi'anii ammallee sagalee ta'uu qofaa miti biyya saniif waan barbaachisu qabxii takka lama sadi afur ja'anii lafa kaayaa jiranii sini galee khanaafu akkasitti haa hubannu isaan kun si caala koroneel gammachuudhaaf yaadanii beekaa si caala waa hunda afaaniin hin jennu